Masha Allah tabarakallah ega hordofte tekiya harranta na meesha adda tokko qabadde isin dhufee tin jira haga dhuma viidiyo kanatti na waliin tura laahiki gochuun isin biratti haa baratamu isiniin ja'a ega wanni ana dha qabadde dhufee kuno kana fakkaata waa'u masha Allah tabarakallah jedha hundi keessanu paakeejii hedduu takka namatti toluu fi hedduu takka bareeda ta'e qabadde isin dhufee tin jira kanaaf namoonni barbaadan kara keessaatiin heeloo jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota kiyya jaalatamuuf kabajamoo akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni isaa namni keessan dalagaa maal fakkaata isin jaana bira bareeda alhamdulillah rabbil alamiin isin jala isin biras bareeda akka ta'e hawwii kiyya itti aansun immootu wanti anarra qabadhee dhufe guutummaa viidiyoo kanaa boodan gadhiisa amma akka beessatitti hagata akka gadi isin dhiisu waan barbaadee fi laala waawu maashaallah egaa paakeejiin kun maal maal qaba yoo jettan. Wanti isin ajaa'ibu firaashallee ajajatanii tajidduu tan wajjin ajajachuu dandeettan jechuudha. Egaa gabaabseetumaan paakeejiin kun kajidduu kana qaba firaashii afur tiraasii isa kana jechuudha. Tiraasii isa kana firee 12 qaba. Tiraasii orijinaala ta'e jechuudha. Waawu maashaallah meeshaan kiyya yeroo kamuu isin immatti himaa meeshaa baay'ee qulqullina qabuudha. Amma walumaa galatti paakeejiin kun wantoota inni qabu isinitti himaa guutummaa viidiyoo isaa immoo booda farrashee isinitti agarsiisa. Amma akka beessatti akkuma fidee dhufeen nuun xaranne jechuudha. Maastawoota iyyuu hin xaranne agartanii. Kanaafuu akkuma ol fidee dhufeen haga tokko muraasa itti uffisee namoonni baay'een na gaafataa jirtan waan ta'eef jechuudha. Akka ibsaatti isinii kennuu barbaada jechuudha. Wanni inni qabu sufraa nyaataa qaba, sufraa bunaa qaba, kajidduu kana qaba, beebii tiraasii isii tana fireeshaan qaba, digaafi isa kana kamajalisa kana jechuudha fireeshaan qaba. Isallee tiraasii gugurdaa firee 12 qaba, firaashiin jalaa firee 4 minxaafii qaba jechuudha. Wantoota kana hunda qaba. Diizaayiin isallee wallaa hedduu akka bareeda. Carqoomni isaallee haarawa kaamma dhufeeni. Carqiin kun wanni jijjiirratee dhufa diizaayinii jechuudha. Diizaayinii carqii kanaa maal diizaayinii jechuun isa kan hin agartanii gariin ababaan dhufa, gariin lummuttiin dhufa, gariin akkana ta'ee dhufa. Kanaafuu diizaayinii ammaatiin dalagame kuni egaa wantoota kanneen qaba jechuudha. Namoonni barbaadan akkasitti hubadha. Garuu wanni isin beeku qabdan firaashii lamallee teebilii tana wajjin ayyatuu dandeettan jechuudha. Ammaan tana akkasitti nama ayyajuu eegaleetiin jira jechuudha. Fakkeejii addaa duraan kun soofaa wajjin qofa hangaan beekutti jechuudha. Garuu amma firaasha wajjinis namoonni hedduu waan barbaadaniif akkasitti qopheessuu eegalee jira jechuudha hordoftoota kiyyaa. Kanaafuu namoonni firaasha lamas barbaadan sadiis kanallee wajjin ajajatuu dandeettan jechuudha. Waawu maashaallah hedduu bareeda kalariin isaa minxaafinillee kama isaati waawu. Kana fakkaata isiniin ja'a. Kanaafuu namoonni barbaadan gara keessaatiin hiloo jettanii ordarii godhachuu dandeettan jechuudha. Ibsa bal'aa isiniif kenna booda irratti gara dhumaati irratti jechuudha. Viidiyoo guutuu isaa farrashee xiqqoonatti hin tollee amma mana keessatti godhe guutummaa isaa farrashee isinitti hima jechuudha. Waa'ee isaa hagam ta'a akka jechuun amma waanuma inni qabu isinitti agarsiisuuf diizaayinii isinitti agarsiisuuf malee waraabbileenatti hin tollee kun walii argitanii saaloon keessatti waraabutti jira. Kanaafuu booda farrashee viidiyoo guutuu isaa jechuudha booda gara asirriitti irratti gadhiisa. Kanaaf namoonni kana ilaaltan guutummaa isaa booda ilaalaa. Laayikii gochuun immoo garaa isin hin nyaatin laayikii godha isin hin ja'a. Namoonni barbaadan immoo kara keessaatti na dubbisa. Uffanni kun keessa isaatti ispoonjiin galeetti kan dalagamu jechuudha. Baay'ee akka bareeda agartanii ispoonjii of keessaa qaba. Gizee ispoonjiin ittiin galiin akkana lummutti hojjetamuu fi gizee ispoonjiin itti galee hojjetamu gatiin isaa tokko miti jechuudha hordoftoota kiyya. Akkasumas diizaayinii gosa hedduutu jira. Isin kan isinitti tole iskiriinshootii gootanii naaf erguu dandeettan viidiyoo kiyya duraanii duuba deemtanii ilaaltan iskiriinshootii godhuu dandeettan jechuudha. Baay'ee gadhiisa diizaayinii babbareeda. Egaa kana fakkaata isiniin jedha booda golitti deebinutti hundi keessanu namoonni kara iimootiin baay'ee takka natti bilbilutti jirtan keessattu namoonni of dura bitatuuf yaada qaba jettanii natti dubbattan osoo wal rakkisuun gaarii natti hin fakkaatu. Kanaaf gisa mitti qophooftaniin gatiin hadhaan isitti muboru isinii ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf gisa mitti qophooftan yoo na dubbistan inshaallah walumaan jirraa jechuudha. Kunoo aan onlaayin irraan dhabamu. Kunoo kana fakkaata osoo aanu onlaayin jiraachuu baadhe sagalee kaayaatiin gisee seenetti isin dubbisaa jechuudha. Egaa kana fakkaata laayikii godhaa viidiyoo itti aanu mootu booda ilaaluu hin dagatinaa isiniin jaa hordoftoota kee sa'aatii an gadhiisatti ilaalaa namoonni barbaadan heeloo jedha. Maatii keessan sarpiraayizii godhaa isiniin jaa kanuma fakkaata waawu hedduu jaaladheera dhugaa dubbachuu hanguma jaaladha jabeella. Viidiyoo normaalaa osoo nuraabiin haga takka deeqa 4 takka isin waraaba jedheeti jechuudha kan hin waraabee fi egaa kana fakkaata sufraa nyaataa akka bunaa qaba. Waawu maashaallah maashaallah jedha hundi keessanuu. Egaa viidiyoo biraatiin booda walitti deebina. Hangasittuu nagaa keessanaa turaa baay'ee.